Keeboor Multimedia Production. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Beellamannee alhamdulillah beellama guuttannee walitti deebineeti jirra. Kan nuti ilaalaa jirru taateewwan baatii Ramadaana keessaati. Baatiiwwan Ramadaana keessaa seenaa Islaamaa keessatti maaltu ta'e, maaltu raawwatame kan jedhudha. Egaa kutaa darbe keessatti seenaawwan gurguddaa lama kaasnee turre. Isa keessaa seenaa Andalus osoo kaasaa jirruu yeroon keenya gabaabbatee beellamannee turre. Alhamdulillah kunoo deebine. Seenaa Andalus keessatti waa heddu kaasne. Isa keessaa mee kan har'a laallu Ustaaz beellamannee walitti deebine egaa alhamdulillah rabbil alamin. Egaa mee seenaa Andalus irra jirra. Andalus taariika Islaamaa keessatti biyya gurguddaadha. Akkasuma immoo biyya Ramadaana keessa banamteedha Islaamummaadhaan yookaan immoo Islaamaaf banaa taateedha. Gaamee waa'ee barnootaatiin qaroominni hedduunis kan biyya san keessa argame hedduu waan jiruufi mee waa'ee barnoota Andalus keessatti haa kaasnu. Andalusii fi barnoonni akkamii? Achirraa kaanu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Gara taateewwan guyyaa lammaffaa keessa ji'a Ramadaanaa keessaa ta'aniitti ceenee ka jirru keessumaayyuu seenaa Andalus. Andalusii tana waan jedhan Islaamni uf dhabuudhaan isii dhabe jedhan. Qabeenya guddaa Islaamni uf dhabee isii dhabe. Sababa wal dhabbii jidduu hoggantoota Islaamaa yeroo san bakka san bulchaa turaniitiin harka Islaamaatii bayuudhaan har'a namoonni muraasa qofti biyya san keessatti hafe biyya jaarraa 8f walitti aanee harka Islaamaa turte ka turte jechuudha. Gama barnootaatiin wal qabate Biyya Islaamni wal dhabuudhaan isii dhabe. Ajiib. Har'allee gaafa wal dhabne waa dhabuun keenya nafu jechuudha. Biyya san keessatti wantoota dameelee baay'ee jira. Haqiqatti gama qaroomina Islaamaatiin wanni muslimtoonni gaafa san akka ammaa kana barnoonni saayinsii jedhamulleen hafuura amantaa biraadhaa yookiin hafuura warra biraadhaa ka qabu osoo hin taane guutuu fi guututti barnoota Islaamaa ta'ee ture gaafa san keessatti. Fiiziksiin, keemistiriin, kiimiyaa, fiiziyaa jedhee kitaabbiin Islaamaa keessatti afaan akkanaatiin ka dubbatu, gama falakaatiin, astiroonoomii, gama xibbiitiin, gama riyaadaa yookiin herregaatiin, maatimaatiksii kallattii hundaan muslimtoonni gaafa san keessatti sadarkaa guddaa ga'anii turan. Maaliidha icciitiin muslimtoonni bara san keessatti barnootaan hanga warri Islaama hin taane ilmaan isaanii achitti ergisiifatuudha. Achitti ergisiifatanii Achitti ergisiifatuudha. Gaafa san keessatti beeke waan nama ajaa'ibsiisu takka innaa afaan Arabiffaatiin illee barnoonni gaafa san. Arabiffi sadarkaa guddaa qaba gaafa san sababa wiirtuu barnoonni ittiin kennamuun waan ta'eef afaan Arabiffaa. Gaafa san keessatti namni tokko mucaan dargaggeessaa tokko intala takka yoo jaalate teekstiin inni barreessuufiif Arabiffa. I love you osoo hin taane afaan Ingiliffaatiin ana uhibbuki ka jedhutu irra caala jedhama. Innaa barnoonni waan quality isaa eeggataa ta'eef namni hundi afaan Arabiffaallee wajji jaalatee afaan ofii biratti tuffatee isa saniin jecha Fayyadamaa akka amma ture. namni keenya Ingiliffaa yoo beekee waa dubbate sadarkaa olaanaatti ilaalamu kana jechuudha. Gaafa san keessatti icciitiin barnootaan sadarkaa guddaa dhaqqabuu isaanii maali gaafa jedhamee qoratamu tokko al-itqaan wal jawda fi ta'liim, quality waan jennuun san barnoota keessatti qulqullummaan barnoota ulaagaa isaa hunda ka eeggate ta'ee kennamaa ta'uun isaa akka muslimtoonni damee hundaan ol ka'an barnoota keessatti isaan godhee jira. Quality har'a manneen barnoota kennaa waan kana dhabe, jawdaan itqaan hin jiru. Barataan tokko taa'ee bayuu malee keessumaayyuu gama manneen barnoota Islaamaa irratti dadhabbinni nuti qabnu barsiisaan barsiisaa faashilaa, barataan barataa faashila ta'ee achi keessaa baya. Leaderri hooggansi bakka san jiru waan kana akka gaariitti manage godhee hoogganee qabee sakatta'ee cimsee ittiin waan hin deemneef tokko jawdaa yookiin itqaanni jiraatudha. Qulqullummaan barnootaa jiraatudha. Lammaffaa hayyoonni gaafa sanii ulamaa'ni hooggansi sadarkaa sadarkaan jiru at-tarkiiz ala ta'liim. Biyyi kun guddatuudhaaf, biyyi kun hawaasa biraadhaa, biyyoota biraadhaa ofitti hawwatuudhaaf barnoonni wiirtuu yookiin lafee duydaati jedhanii itti amanuu isaaniiti. Gaafa namni hundi barnoota irratti xiyyeeffatuu qabna, barnoonni ka biyya hammayyeessu, ka biyya takka gara fuulduraatti ofu gaafa jedhee namni hundi fuulatti deebi'e biyyi sun guddataa deemti. Inni biraa dhamaa inni. Al-ikhlaasu lada al-muallimiin, barsiisota bira Rabbi qofaaf jedhanii tajaajila kennuun jiraatudha. Hanga mindaa irratti focus hin goone, hanga mindaa irratti hin xiyyeeffanne, wanni isaan irratti xiyyeeffatan hawaasa Islaama bakka bu'u tokko oomisha, dhaloota Islaama fakkaatu tokko oomisha jedhanii ikhlaasaan hojii kana irratti xiyyeeffatuun icciitii injifatuu fi bakka ga'uu isaaniiti. Inni afuraffaadhaa qabxiilee baay'eedha kan ganumatti irraa gabaabsinu. Qorannoodhaaf balbala guutumaan guututti saaquu isaati. Qorannoo kallattii garaagaraa. Nama xibbi irratti qoratuu barbaade, waan garaagaraa walitti guuree, yeroo teekinooloojiin akka ammaa meeshaaleen garaagaraa kan ittiin waan qoratanii hin jirretti namni waan danda'in akka waa qoratu. Kun gama ji'oogiraafiitiin, kun gama damee fayyaatiin, kun gama damee hawaatiin, kun gama damee qorannaa lafaatiin, kallattii garaagaraa irratti karaan banamee irratti immoo cimsamuun, hamilee godhamuufiin, kitaabbiin bakka hundaa fidamee isaan afotti qopheeffamuun wantoota waan san gargaare keessaa gabaabinumatti. Ajib! Kanaaf addunyaa barnootaan ka'etu, biyya barnootaan ka'etu injifataadha, mul'ataadha waan ta'eef jecha barnoonni yeroo duraatiif biyya Islaamaa Andalus keessaa hayyoota gurguddaa Islaamaatiin kan madde, kan dhufe. Imaamul Qurxubi jira, namoota baay'eedha. Ishbiiliyaa jedhanii, Qurxubaa jedhanii, magaalota keessa manneen barnootaa ture, hayyoota achi keessa addunyaadhaaf gumaachanii kitaaba garaagaraa barreessan, Imaamul Tirmiziin, Imaamul Qurxubiin, imaamota baay'een warra biyya tana keessaa ilmi walitti funaan. Kanaafuu kallattimaan hawaasni keenya wanni inni baruu qabu ijoon waa'ee Andalus, barnoota Andalusii wal qabatee, keessumaayyuu barnoonni uummanni Islaamaa qabu barnoota shari'aa, barnoota waa'ee Qur'aanaatii fi tafsiiruma qaraasisuu fi ahkaama, kun haraama, kun halaala jechuu qofa itti fakkaata. Akkas miti. Waa hundumaayyuu, barnoota akkaadaamii keessa jiru hundumaayyuu harka caalu Islaamni qoratee qo'atee baasee kan caalamni guutuun itti fayyadamaa jiru maddi nu tahuu, maddi Islaama tahuu gamanumaan hawaasni keenya daran gad fageenyaan Keenya gaafa jennu, keenya gaafa jennu, barnoonni kunniin dhaaduu miti, beekaa. Wanni kun dhaadannoof yookiin jechuuf osoo hin taane qabatama seenaa kaleedhaatiin. Shuuf, waan kitaaba tokko "Shamsul Mashriqi Tatlu ala al-Maghrib" kitaaba jettu takkaat ture. I think ibaaraan wanni wayii keessaa hin bu'e jedhee yaada. Kitaaba dubartiin warra faranjiidhaa barreessite ture. Aduu warra bayaa warra dhihaatiif iftee jirti jechuudha hiikni isaadha. Aduu warra bayaa, warra Islaamaa, warra dhihaatiif ifte ka jedhu. Kitaaba kana keessa maal haasaya? Gaafa Muslimtoonni warra biyya Andalus magaalaa hunda keessaa hammaama yookiin iddoo namni yoo itti dadhabe itti nafa dhiqatu qopheessanii jedhanitti, yeroo gabareen isaanii yookiin qotee bulaan isaanii qubaan farramutti, hooggantoonni biyya lixaa jaarraa san keessatti qalamaan osoo hin taane qalama harkatti dibanii qubaan farramuu turanii, gaafa isaan harkaan barreessan, gaafa isaan waa dubbisan, gaafa isaan waan guddaa hojjetanitti, ardii fi samii gaafa addunyaan Islaama irraa fagaattee hagas takkatti ture jechuudha. Kana qoratee namni bira gahuu danda'a. Islaama irraa ifti biyya saniyyuu ifee barnoota akka isaa isaanii fakkeessanii jechuudha. Kanaaf immoo nuti egaa sagantaa kana keessatti yeroo hedduus, yeroo dheeraas waan hin qabnee fi itti akeekna malee daran gad buunee hin himnu. Qoratuun keessanii jenna. Qoratuun qo'atuun kan keenya. Maaliif gaafuma saniyyuu ijoon waa'ee barnoota Andalus ol fuudhe keessaa qo'atuu fi qoratuudha. Kanaaf immoo haa qorannu, haa dubbisnu jecha hagana yoo jenne hin gaha waa'ee Andalusii wal qabate. Mee waa'ee Andalus baatii, taateewwan baatii Ramadaanaa kan gara duraa keessa waa'ee masjidaa tokko ni kaafama. Waa'ee masjida kamiiti? Mee maaltu tahe gaafa waa'ee masjida kanaa? Masjidni sun hoo maali? Masjida kami? Seenaa ajaa'ibaa takka masjidaa wal qabatti, ijaarama masjidaati. Masjida dhuunfaa seelaan kaasnu, seenaa duyda duuba isaa jirutu bal'aadhaaf, seenaa jaarmaya masjida yeroo duraatiif guyyaa lammaffaa keessa ji'a Ramadaanaa irraa ijaarame kaasnaa jechuudha. Masjid Al-Qayrawaan masjida jedhamudha. Masjidni Qayrawaan har'allee yuunivarsiitiitti bakka sanitti deeffameet masjidnis jira, bakka san immoo manni barnootaa sadarkaa yuunivarsiitii illee jira jechuudha. Eessa keessatti? Biyya Tuunis yookiin Tuniziyaa keessatti argama. Masjida kana nama ijaaretu nama seenaa qabudha. Barri jaarmaya isaa hijiraa irraa waggaa 55tti guyyaa lammaffaa keessa jaarmayin isaa eegale. Masjidni kun akka itti ijaarame qaba. Namni ijaarelleen gameessa guddaa tokko, hoogganaa Islaamaa ka biyya Suudaanillee Islaamummaa qabsiise. Ka achiin biyyoota kallattii san irra jiran hunda isiidhaa Islaamummaa, biyyoota akka Tashaad yookiin Shaad biyyoota jedhamanii, akka biyyoota Maghrib, biyyoota gurguddaa gama baha Afrikaa kanaan achi aananii kanneen keessa Islaamummaa namni seense isa. Maqaan isaa Uqbatu ibn Naafi'i jedhama. Mucaawiyaa ilma Abi Sufyaan sahabii guddicha san irraa bakka bu'ee Afrikaa irratti namni tajaajiluu fi hoogganu isa ture. Inni kun nama akka malee Rabbi du'aa isaa awwaate tokko ture. Isaa kanatu osoo Islaamummaa babal'isee biyyoota hedduu keessaan dhaqqabsiisaa jiru dubbii ajaa'ibaa takka jedhee masjida kana ijaaruufillee sababa ta'e. Maal jedhe? Qaa'idaa takka ta warra Afrikaatiif haga har'aallee tajaajila kennite ummataan jedhe, sahaabaa gaafa san isaan wajji turaniin. Biyyi tun adda fagaattee jirti. Eessa bakki islaamni itti mataa walitti qabatu, bakki ilmiin irraa kennamu, bakki mujaahidtoonni qubatan, bakki culamaani qubatan, du'aanni qubatan jedheeti haa barbaannu jedheeti. Ammas waa isiniin jedhaa jedheen dubbiin inni qaa'idaan inni lafa kaa'e tana. Jecha jabduu jedhu Jecha jabduun inni jedhu deemu tun. Jecha jabduu jedhu kana kutaa itti aanuun walitti deebina. Allah. Hordoftoota keenya ammas nu hordofaa inshallah kutaa itti aanuun kan walitti deebinu tahaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.